السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والروت سلامتات هنجن يو يا جنة بجنا جان دفتني وندي خيسنوي عرّة على يرو وجدي على يرو الدوخنا أكما بيكمو أولوتا ورجودو خجيبك على الشخنا بوفا على الشجرتي خجيبني سبرت هجيرا يوم خجيبني كوان غرتي وان دلجنت إفلك أوخنا خجيبا ساخنا تكتكان لكويني إسني همون كينيا نيادة تماجج هندنو وان إسنو إجانا ركاجرتن نمتشخون غرتي إيجا أفه خجيبان دلتيتما خجيبان دو تاجج سيالي خجيبان دلتيتما خجيبان دو تاجج namni tokko yoo kijiba aadaa godhate aadaa oromoo keessatti kijibni qaani dhiirtii heeyidiin qabduu jedhan heeyidii waan dhala dhufaa kana waan gartee baatitti dhala dhufaa kana dhiirtii waan baatitti shamara dhufaa kana heeyidii jedhaniin haza lugatul arab afaan arabaatiin heeyidii jedhan dhiirtii heeyidiin qabduu jedhaniin heeyidiin dhiiraa kijiba jedhan soba jedhan siyaala. Abiyyiif garuu akkamiin mahimaaka dhiirti heeyidiin qabduu yoo dhugaa himte malee isa biratti kasi namni dhugaa himu sigale namni dhugaa himu namni gartee aadaa oromoo aadaaf safuun bulu isa bira qaaniidha jechuudha qaaniidha jechuudha so sirna kanaati sirna kijibaa kana kijiba namicha kana galaanaan isinii fiduu deema way galaana daayitanii zeelatti harka dhiqannaa jetteeti gartee komediin laa ilaaha illallah zeelatti harka dhiqachuu yaana amma dhufee way ka biyya isaa falmatu way ka haqa isaatiif dhaabbatu abbaa biyyaa biyya qabate tanaafi gartee galaana nuu deebisuu deema jedhe laal warri amala namicha kanaan beeyne qaallichi gartee waan aboo galaanaan deebisee jettanii wallaahi osoo yaamtanii gaafattanii yoomiin akkana jeewu jeessi khaadaa jechuudha waan amma jeen beeku ni irraanfata disorder mataa isaa gartanii khaniin poostii isinii godhe san yoo khiniina san hin fudhanne qaallichi waa takka yaadatu I told you ittuma dhufuu ta'e osuma adeemsuma keessatti dhufuu ta'e isanii jechuudha mee wahuma inni jee ta hujii jijjiiramte naayim abbaay faatu muree siinja abbaay already khajjal qabsiisa hayla sillaase dur kam zaman gaafa akkoonti yafaan dubrummaa qabdu siyale wayyaaneen almost irraa xumurteeti hayla maaramfaan irraa xumuraniiti wahuma dhufe xumuramee jechu sunuu hin xumuramne eega inni dhufe hujiin parsantii xiqqoo takka qofa ol sossooteeti ifuma dhaaduudha eebbisee jechuudha amma wantichi waan seera alaan jaarameef bifa saayinsawaatiin hin jaaraminiif bishaan humnaan ala nu dhufu jiranii jettee Ijiptii waywaachuu jirti jechuudha obboleeyyan kiyya mee hujuma qulqulluu inni dalagee hujii qulqulluu jettu naa himime sigale خريدري جاء منا مسكينة ديجو ترى خريدري جاء تكرتي مسكينة رمنا ديجي فوقي قدو رابطو ديجي بكلتو راب نمت جيسي بكلتو تراج آيا وراني في جيبو باراب سيالي سباب ولنا كيف قصان نما والفتش سيسا مي وهما إني ترتيبان دلقنان جتو ناس كن لبي ورانا خنا جولي باتي سدي في أفور لينجسيتي المام مسكينة خنا فوري خاوة بوكا جيلشي خان وانتي فنو توركا جيلشي جريكا ومتا ماراتوني چيو ديموتي قرار رو فاجج جولي قوي وخرجت روي تنبي توزو قوي ودو وسون قوي روي تورو فجرتو مشيغي خيسا رفتو تانا جولي تتكو سنانا ميتي ميدي أمريكانو بافتي جرت جولي لولچيسا
General ticha Amerika khane general ticha Amerika dufe way general ticha Amerika dufe Abiy dubbise je farse bulan la faditu jolle sallol chiftai itti gaafatamummaa jalaan baatu jechuutti himuu dhaqee jechu yele itti gaafatamummaa jalaan baatu ilmaan xixiqqoo lolchiiftu kana yoo duutee qabrii seente malee addunyaa tanarra bakka feete yoo jiraatte itti gaafatamummaa jalaan baatu jeeti isaa fi fildi karshaa isim fildi marshaal jettaniini fildi karshaa sigale fildi marshaal jimaa guyyaa dheeraa kan biitte asii gubattu kan finfinnee wobon sululta waraana boojuu jirtu inni finfinnee taa'ee shiishaa fi jimaasa xar godha sigale fildi karshaa biyya fildi marshaal qabdu fildi marshaal jechuun bar nama waraana addunyaa lolchiisuu danda'u jechuudha hiikaan maarragii kanaa bar ingalleef Itoophiyaa keessa beektaa wanni rakhishe maal du'a namaatii fi maarragii makalaakiyaa qofa sigale yoo guyyuma lamaa fi sadii makalaakiyaa keessa bultu ay jeneraal abaloo ay jeneraal abaloo sigale wanni rakhishe du'a namaatii fi maarragii makalaakiyaa qofa dur makalaakiyaan Itoophiyaa jalqabarraa qabee makalaakiyaa jajjaba waraana maarragii takka argachuuf sigale jilbaasi solloqaan siinje garaa hundaa si solloqa waraana Ameerikaa dhuftee lolchiisuu dandeessa duratti sigale waraana Ameerikaa lolchiisuu dandeessa amma kun waraana Ameerikaa dhiisi fildi karshaan kun milishaa lolchiisuu danda'u osoo inni finfinnee taa'ee jimaa qabu jiruuti woboon sulultaa fannoon gartee Baahirdaar keessa socho'aa jechuudha fildi karshaan jaanan maqaasaa sigale wanni fildi karshaa fi shaytaan ticha kana yaame qaallichi jeneraal ticha Ameerikaa sunime wanni isin lolchiisu jirtan joolleedha joollee lolchiisuun seera addunyaatiin bifa addunyaatiin yakka itti gaafatamtanii aangoo tanarraa buutanis aangoo tanarra jiraattanis waan feetanirra jiraattanis itti gaafatamummaa jalaa hin baatanii jechuudha itti himee jechuudha faarsee bulaan garuu dhufeeti gartee waan keessaan itti himame information qaban namni isaan jalaa dubbatu hin jiru namni isaan dubbisu hin jiru sigale oriyaa dhufaniiti gartee way bara kana jaanii terroristii wajjin balleessine terroristiin Abiyyi caalanii jira kan balleessu yaanuu isa namichi sigale addunyaan amma kara Isaayyaas fuula garagalfatte arraarra isiniin hin jenne addunyaan arraarra kara Isaayyaas fuula garagalfatte isheenii isiniin jenne isinis arkaa jirtanii jechuudha soosan itti himanii jechuudha kana fuudhanii dhaariisan bifa gartee Itoophiyaa kana caccabsee dippiloomaasiitiin dhukkee godhee Itoophiyaa bararra Jabuutiin hudduu muka ifkaayii jettuun nu uume bar sigale kana gartee biyya jijjiiree ilma baagadaati maarroora je'ee gartee warri gartee faayidaa fiitiif sossoo'u warri gartee abbootii qabeenyaa jalatti funyaan qabatee biyya saamaa jiru dachii miskiinaa gurguraa jiru abbootii qabeenyaa qabdii Oromoon warra dachii miskiinaa gurguru malee soo dachii miskiinaa waliin gurguree waliin gartee wanta godhaa jiru kana oofu jira jechuudha kana hunda ummata keenya harkaa saaxillee baarri ja'an hin jiru bahara arkachuudhaaf biitti bahara hin qabne takka waan gartee adeemsa keessa darbamuu jira hayyoonni biyyattii taa'ee qorate hayyootni ollaa afeeramanii qoratanii sigale mee laga kana akkamitti arkachuu qabna mee maaliin arkachuu qabna liistii akkam qabaanneeti arkachuu qabna jeen namni ilaa filaameen taa'ee mari'atee arkata akkanumatti gartee lafaa utaaleetuma khiniina fudhatee khiniina wanni san fudhateetuma paarlamarra bahee kursiitumaatuma gaw aboo maali shaytaan ticharra maa kursiituma bar asabiin deebisuu deema jaaja beerri rabbitti fedhe kun beerumaan jaani beeytaan paarlamaa san walla dhiirtiin jirtu dhiirti tafirraa dubbattu yoo doktar caannee taate malee martisi sigale jalaa yoo itti rarraasee qabaattellee beerumaan jaan sigale harkuma dha'u yoo maal fuudhuu deeman bahara fuudhuu deeman amma bahara dhiifnees Isaayyaas amma bahara dhiifne jii dubbaddu jeeni bahara dhiifnees gaafa inni as deebi'ee jee isaan harkumatuman yoo baga dhiifte
Gaafa fuudhuuf hin deemu baga fuudhu yoo gaafa dhiisee jiruus baga dhiifte maaliif dhiifte humna meeqaatu qisaasame qisaasiin dippiloomaasii ta biyyattirra geesse sababa kanaan maali qabeenyi biyyattii ka biyya tana gartee sababa kanaan biyyattii kasaarte maali sigale faayidaan biyyattiin harkatte maali namni gaafatu hin jiru jechuudha sigale namni gaafatu hin jiru jechuudha maraataa fi gaafattee ifidaan macha yoo gaafii gaafatte fuudhee hidheessa kaa biyyattiin lolli nu gahee nu gahanii mari'annaa warra jee hunda fuudhee hidhaan hidhaa kaa'een taayee danda'e irraa eegali namni hundi bar nageenya abuu jechuu fidhaadhaa jira malee waan birootii miti aangoo nu qoodi aangoo gayaa qabanii bar akka fedhan arra gartee sheeyita booyyee wajji walii galanii waan fedhe godhuu danda'a bar taayee akka dur sheeyitaanticha si galee sirritti gajje'ee gartee waan sheeyitaantichaa dubbatutti dubbii isaatti fufnaan isaa ol namni aangoo harkatu isaa ol namni kabajamu isaa ol namni marfamee eegamu isaa maatii isaatti ol namni tajaajila harkatu hin jiru bara ay kan qabsooyne kanaa miti kan qabsooyne sabaafi kan qabsooyne gartee kursii ta'e eeguufi miti kan qabsooyne gartee kabajaa biyyaa eeguufi daangaa biyyaa kabachiisuufi daangaa oromiyaa eeguufi gartee kabaja oromoo eeguufi osoon gartee durriyyeen barandarra dhalatte abbaa gadaa gachiibsitee rashantu osoon gartee paartii mormituu keessaa hayyoonni beekaman sigale akka batti urgee isaa hundi harkii duduubarra hidhamee rashanamu osoon artistiin beekamaan gartee jijjiirama kanaa bu'uura ta'e araat kiiloofsii to'aane jeen waa keekee humna nu godhee onnee nu godhee gaafa nuti onnee hin qabne san asiin nu gahee gartee finfinnee keessa jiraan ajjeefame jiraan manaa bahee reefi mana deebu sigale osoon gartee abukaattoon hayyoonni ka abdu jabbaar faan akka gartee kaabineen sirna mootummaa kana tarkaanfate takka maammaffaan ta harargetti waraabeysi nyaachifame osoon gartee caasaan keenyaahu ummanni keenyaahu kabajaan harkatin gartee kursiin nuti si jala qabnu hin jirtu nagaya buusi warri jeen sigale gatii isaan arkitanii jirtanii kana keessa baanee caccabsineeti namichi kun ni kijibaa faarsee bulaan haarayni kun dubbiin hin galleefi mufattoota warra jaawari mufate kana waan isaan irra waliin mufatan isaantu wajji qabsaa'u ture ani hin beeku sigale mufattoonni oggii keessa dhageenyu jaawari silkii jalaa kaasuu didee jala akkamin namni jaawari silkii na jalaa kaasuu didee dila kana ummata oromoo kijiba rabbisu daaduu faarsee bulootonni haarayni kun silkuma jaawar anamma abbaan fedhe silkii na jalaa kaasee dhiise ankanii qabsaa'u sabaqiyyaa ankanii wajji deemu sabaqiyya ankanii milkeessuu deemu kaayyoo jaawartanii milkeessuun qabu kaayyoon taayyeetanii milkeessuun qabdu tamarroo dirribaa hayyoota oromoo kaniin faarsu jiru kana kaniin milkeessu takka hin qaban gooliin tiyya hayyoota kana onneetti godhee duuba dhaabbadhee kaayyoo oromoo takararraa jallatte san milkeessuudha abbaan fedhe silkina jala kaase abbaan fedhe dhiise sun dhimma sheekkaa butaatii miti jechuudha ummatuma kiyyaa qabsooyinaan gayaadha sheeyxaanni gabbu'ee yoo oromoo qabsaa'e anna wajjiin saahibaa jechuudha zaaset jaawariitu silkii nu jalaa kaasuu didee beekamtii nuu kennuu didee nu galatoonfachuu didee ji'eeti namni gartee osoo beeku mooraa qabsoo oromoo warra laamsheessu jiru kan ammallee dabaree dhaaphaa jennaan jechuudha kana hunda gabbaaneeti gartee saaxillee jechuudha alhamdulillahi rabbil aalamiin itti milkooynee jirra jechuudha ummata rabbii fi ummata keenyaaf galannee haa ga'u ummanni keenyallee nu dhageeffatee waan sirna sanirraa barannellee dhufnee ummata keenyatti himne kun sirna oromootii miti kun sirna gartee oromoon gartee itti milkooytuu miti itti kasaartu jennee oromoodhaaf dursine himne jechuudha wanni sun deemtee dhufte federaalizimii wanni jaamu hundi diigamuuf deemti jechuudha oromiyaa wanni jaamu seenaa taatee hafti jechuudha shimallis amma aangoo isaatiif aangoo qaallicha kana jala qabuudhaaf akka nama fixu jiru booyyeen kun booda pirezidaantummaa tana dhabuuf deema jechuudha pirezidaantii naannoo wanni jaamu diigamuuf deemti jechuudha
Ani isiniifin hima. Namoonni garii nama ibso bujjira. Yoo Oromoon hayyamtillee federaalizimii tana diigamuu naannoon diigamuu dabuubni hayyamtii Afaarni hayyamtii Soomaleenni hayyamtii hijaaniiti gartee uummanni keenya ibsa bujjira. Oromiyaan tun mooyyeedha boleeyyan kiyya. Bakkitti waa tuumamu hundi asi. Qaallichummaa Oromiyauma diigee jara kaan itti dhiisuu danda'a. Wanni inni diiguu dhufe duraanuu Oromoo. Wanni inni balleessuu dhufe Oromoo. Wanni inni gartee akka dadhabaa ta'u, akka waliin qabanne, akka gartee tokko ta'anii sochoon gaafa inni du'ellee akka Oromoo walitti hin araaramne tolchu jira. Sigale?